بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa mootii shuumame hin shaarafne kan namaa har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan hiriyyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaarafne kan namaa har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan hiriyyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganu kan hiriyyummaa. Maqaa keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulleen gabrootanii hundi si gabbaraa malaayikaa ambiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbaraa uubaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal taraa jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa firraa waa takka illee humaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuumameen shaaramne yaa tokkicha eenyu wajjin mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaa hin qabne ma akkas goota jee namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaan hafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne waan uume kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartiin si malee halaal hin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. Rabbi tamanne gatii kophaasa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa. Alhamdulillahi je'eetiin si faarsa tanaaf hin faaruute tana deddeebisa. Si malee faaruu gonka biraan qisaasa gabbaramaa isa jechuun kun haquma hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. Namatti hin haajamu Rabbiin if geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluu fi abaluu nama nan rakkaasa jara kanaa aangoo xiyya na facaasa je'ee chaayinaa dhaqee geenshamma dura saasa ka dubbatee kana birraatti dhukaasa jahuu tanaaf namuu irraan himanne hijaasa. Hin qabu gargaarsa if gahe mootummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. الحمد لله قندت في سفارو أوا شكري ربي قلجين في تقرو قلت ساتر ونبي رجرو تنافو يا ربي سملين قبره مخلوق وانا مانقوني الرابرو مالنا قد فيفو وانتي ترترو سوما يا جبارو حقا قبرما hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaaramne kan namaa har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyyummaa. Yaa Rabbi yaa mootii hundarra jabaadha yaa aanaarra namaa caalu haadha abbaadha yaa Rabbi yaa muciinati gargaaraadha gargaarsa naa tahee ani dadhabaadha daciifni ilmi namaa dandahee maal godha daciifuma sanuu naa durra laafaadha. Wanni niin dandeenye godhumee maal faadha? Siin kadha yaa mujibati awwaataadha. Naan laafaadha malee ati dandayaadha. Hawaan ja'an hooda namaan ja'u suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Alhamdulillaahi ka nu jiraachise ka addaa namayyuu rizqii isaa bal'ise numa fuudha namu waan rabbi fuusise hunda jiraachisu obaasee nyaachise silaalma namaa faatana dandeessise ifi bal'ifataa ati sin rakkise hanga isaatiif illee gengee godha si lakkise waa xiqqoo harka si kuta si boochise bilchoorraa nyaate kan baay'ata kadaalise tanaa fi hanqise rabbiin ilma nama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Duniyaa aakhira mootummaan kasaati tanneen fedhiin isaa isa duuba taati tanaaf gabbaramaa ta'e dhugaa isaati inni gabbaramuu qabu namaa miti gabbartiin namaa mii rabbii bakka taati shahaadaan jennu kun isii tana baanti rabbiif malee namaan gabroomnuun amanti kun jecha ergamaa hangaa rabbii dhufeen nutti. Jinnii fi insitti hunduma aalama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Shukrii rabbii keenya hangan galata galchina kanuu kenne rabbiin diin akkanaa kana kunoo wanni diiniin kun nun ja'u tana rabbiif taatu malee namaan gabroomina tanuma dabaree wal hin dhaalchisina Tumaa fi ajjeecha hidhaa fi saamina haadha gayuu kunoo warri qalbii dhunan dhoysinee dhoysinee hanga yoom dhoysina fardaa dirreen tana maal waa fiddan homa hin gabroomnu nama hanga dadhabne gabrummaan ganu kan hirriyummaa. Faaruun keeti rabbi diin kana nuu kenne seera waa hundaa nuu guutuu irruu hin qabne Kanamaa faa fakkeenya godhate hin tumne addunyaa faarra deemee funaan hin finne waan nabiin nu dhufeen hundatti amanne nuu taatee firdii isaa hundatti gammanne naman dirqutti waan humnaan dandayanne isaa nu barsiise maaliif ka uumamne gabraa bilisummaa hanga itti daan baafanne shukrii isaa galchine eeysaa nurraa dhuma Hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa diini islaamaa hanga seerri hanqaasuma waa nama sobuu fi mikka seera nama seerri ilma namaa si sobuuf tumama mirga ja'a hoggaa hanga laalan barreeffama nuti seera jennaa yoo keenya dhuguma wanni afaaniin himan dhuga jenneetuma. Yoo ifitti hin bulle maal godhuu nuutuma warri seera je'ee iyyuus isaanuma walqixxummaa je'ee isaanumaa hima yoo kaatee gaafattee mirga abbaa biyyummaa mirga koo gaafachuu seeraan na hayyama jennaa maqaa biraa tanaa si baafama siin jaan dhiphuma tanaan arrafama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa kanu kan hiriyummaa. Seerri walqixxummaa namaa qabu diini mee dhaga'i waan ja'uu diin keenya gurraanii waan rabbiin nu himee jiru qur'aanaanii waliin caalu namni adii gurraachaanii sabaa fi gosummaan qabeenyaa dhabaanii Ilma namaa taanaan kan tokko hundi isaanii kana hunda keessaa ka faarsu rahmaani nama sodaa rabbii jee qaburra caalaanii waan kanaan ta'in hundinuu tokkuma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Namni namumaa hanga eenyu nama hin caalu yaa nama namaa walitti if laalu. Akka beeytu yaa booteetiif wallaalu ka tuffattu sanuu sirra caaluun oolu. Waan Rabbiin Qur'aanaan jee yoo feete laalu walaa yaskhar qawmun kalaama aljaliilu jecha Rabbii irra waan jiru jechi caalu. Yaa warreef mul'isee kabiraa awwaalu waan isiin nama gootu yaa wallaalu sirra kaahe goolu yoom sirraa banama hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qaanuu kan hiriyummaa. Yaa Rabbi shuubamee shaaramne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qaanuu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qaanuu kan hiriyummaa. Diin ergamaa isaatiin Rabbirraa dhufeeni irrattaa jiraatu nagayaa rahmanii irraa qeeballee waan nu dhufeen innini. Yaa Rabbi nu godhi kabullu isaanii akka dhiira kutteessani gaafa qaanii Abaa Bakri Umarii fi Aliyyi fi Usmaanii mi'aa diin Islaamaa dhandhaman isaanii ahoo isaanii keessaa dhufti mi'aanii suma danda'anii yaa Rabbi alama hin gabroomnu banganaa dadhabne gabrummaan qanuu kan hiriyummaa. Warra beekuu beekaa mi'a diinii kana isaan bobbahanii galan alaa mana hifannaa dadhabbii qaban gannaa bona. Jara godhee diiniif qoma isaa gaachena Rabbitti amanee jechuun kunoo kana warra diin eeggatu hiraata laaqana. Dhugoomsa waan Rabbiin jedhu tumsaan ana nuti hoo maaliif hin jennee gaafana. Dhagayaa jarana hatti himannaa suma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qanuu kan hiriyummaa. Yaa Rabbi amrii diin tana nuu laaffisi akka asxaabaa nabiitiin nu jiraachisi warra faana isaanii deemu nu taasisi. Hin dandeenyu cirree baasuu riibaatus ni beeyta humni teenya akkasii fi akkasii dabii fuudhiifne elma dandaalasi. Yaa Rabbi keenya mee takka nuu deebisi hojii saabaa nabii keetii tagaafasi. Yaa Rabbi yeroonsi gahee kunoo amma hin gabroomnu nama hanga dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa diin Islaamaa diin irruun qabne guutuu hojiin isaa laafaadha namatti hin jabaatu yaa diinii jiraachisu qalbii duutu meeqaatam ka qalbiin goggoyte siin jiitu Qureeshonni qabee awwaalul moo jirtu furmaata rakkina hanga si kotti laatu har'a rakkoo mataatu itti addunyaa guutu biyyayyuu wal jibbe wal lolee wal nyaatu. Silaa hundi isaatu diinumaan furama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Warra diiniin beeyne qodachii balleeyse zaalima zulmiinsaa addunyaa wal geeyse cubbuunsaa bahaa fi seensa girgireeyse maalii waasii himaa silaa hudha geeyse addunyaa islaamaa waan irra geggeeyse. Iraaqii Falastiin hin qabu khaliise Suuriyaa gubbaarraa ibiddatti roobse dhalaadhaa fi ijoollee meeqaatam hiyyoomse. Eegartee dhageeyse waan fixan daa'ima hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Namni na dhagayu silaa jiraate seera je'e waan zaalimni barreeffate soba Awurooppaan ooftuu haati dhugaa seete mirga daa'immanii jette olii gacheete dila san Sooriyaa balaan itti buute ijoolleen badii hin qabne qubni meeqa duute mirgi daa'immanii kajaneessa kute maaliif dhumti je'ee dhisee dubbate. Eenyuun rakkoo isaanii furmaatatti laate afaanumaa malee maal hojii raawwate nu sossoba jarrii wal keessa kaayyate. Waa durii miti arraddanuu baate laal waan jarri goote Sooriyaa fi Borma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hiriyummaa. Kunoo kana mirgi ati dhugaa seetu halkanii guyyaa addunyaan iyyitu mirga daa'immanii Awurooppaan labsitu isaaniifi malee geeqa biraan laallatu waan qabu boo namni nama isaa dubbatu dhabee dhiise firraa namatti himatu Bashaarul Asad eenyurra ka gaafatu hedduu zaalimtoonni keeysarra laallatu akka wayyaaneedha Ameerikaan ergatu illaa zaalimaatu ergata zaalima hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Dubbiin garii dubbii nama yaadachiifti. Firraa dhiibna janiis eeysaa nama dhiifti. Meeqaatam obsinee garaa keenya ciifti. Ni himna garii hanga waan usanii miti. Wayyaanee wallaaltuun nu hooggananiiti. Qaallichaatillee nurra ta'ee giifti. Saniin irraanfadhe eenyu maqaan siiti. Hayyuun keenya beekaan osuma jiruuti. Meeqaatan barattee qotatteessu dhiirti. Isiin biyya alaatti ilmaan si barsiifti. Keenya ari'anii gala inu barsiiti. Waa kanatti hin haftu nuufis ni bariiti. Kana nama gooti. Laal kunoo gabrummaan hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumamee shaarafne kanama arraa fi turillee si qaba mootummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Kunoo laalaa jarri dirree baafatanii summii isaanii santa garaa qabanii dur xiqqollee ta'uunuma dhoyfatanii afaaniin taatullee mirga lallabanii. Sahibnu maali waan jarri nu godhanii dhihaa fi bariisuu isaan harkaan qabanii rizqiillee qoodanii roobaniin jaamanii. Antana numaan himaa maal wana godhanii jabaattu kan dhaggeeffanne sin dorganii afaan nan qabanii antana numaan himaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Warri hin feene kunoo arraas nyaara guura kunoo laal arrallee si ergeetiin jira hadiyyaa bareedduu waan si gubu chora tana hoggaa dhageessee mataan si wareera jarri afaan hin beekuu si dhaggeeffatarra dhaggeeffadhu kunoo dhaqii bijara yoo tanaan harka waa si kutanfatara duraanuu waa toltuun eeggannu sinirra sila akka keessaniin dhabamne lafarra. Ee Rabbi qaadira irkoon teenya isuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hiriyummaa. Halkanii fi guyyaan rakkoon nutti hin suuttu nu mudatte rakkoon taantaan irra caaltu keessaafuu takka irraa waan garra takkaatu biyyaa baqachiisan kalqii kana guutu akka inni rakkate isaanii gaggodhatu osoo waan dalagee hin fudhatin humaatu ja'anii dhorkatan humaa takkan fuutu maal fudhata rabbi baase lubbuu zaatu godhan haadha ilmoon akka adda baatu haadha oofan biraan osoo ilmoon ootu zaalima laalaamee garaan gajabaatu. Jarri nama annaatu bootiin diinumaayee. Harka qullaa bahee ijarraa qabatee qabeenya olii gad fiigee carraaqqatee dhiisee deebi'ee hombaa takka irraa fudhate waan lubbuu isaatu irraa qottee qusate waan isaanii guurratee jarri iddaan hirate as ciisa baqataan qamisa uffate. Foontu fooniidha je'ee sabni isaa simate. Laal dalagaa nama nama gabroonfate maaliif yaatan je'ee yoom dhufee hubate. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi guddate arma jira kunoo dilli kun baqate. Yaa Rabbi keenya waan garaan nu gubate. Badii maal hojjete mirgi isaa sarbama hin gabroonu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Dirqama jiru goo kan dubbisiisu keessaafu karraa afaan nama nu sisiisu nama dhaqee laalee hunda qaboochisu. Namni isaan san arkeen dandayatu obsu keessaafu dhalaa ijoollee qasiriifachiisu gariin isaanii ulfaa gariin kaluusisu. Hokkana huwaa naman obsisiisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu meeqaatamii jiraata achi keessa deessu achi deessee sharaa keessa ulmaa teessu dubbii naman dhiisu eessa usuun dandayama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Ifi kasin goone ka goosise nama abalufaa jee waa argee hima wayyaanota ta'uu goonsaanii ni beekama. Uummatatti diree yaase biyyaa nama warra wajjin ture bara meeqaatama. Nama waliif ta'e adaadaa eessuma. Saba naannoo hundaa qabaniin ollummaa warri wal dho'isisaa jiru isaanuma. Kunoo gartanii waan nu qaban diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Tana si himeetiif hin jira duraanis isinii je'e malee sobaa nurraa dhiisi. Baga gartan kunoo duraan diddaniis jarri amantii fi sabaanu jibbuusi. Yaa Rabbi malee kan harkin garsiisi qabrii isaan nu qotan fageenyatti dhiisi. Rabbi dhorke malee geen guuttanne fedhiisi. Isaan kafalchiisi nurraa fuudhi guma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumamee hin shaarafne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumamee hin shaarafne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee Een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee. Een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Baga gartanii jara kan akkaataa miila lama qabaafati nama seeta bineensuma gaaraa ati uffate saddeeta. Bineensuma gaaraa uffate saddeeta bineensummaan jaraa laal dila namaata dhiiroorra hootana gaamme maal jettan laata jarri kun xiqqollee nuun qabarrifaata jennaan amma dura wasna gootan maraata sii galee fakkaata gartanii diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Garuu ka isaan yaadan san hin taane diina isaan ka yaasaniif Oromoota miina jechuufiin diddee akka fedhan sana sabaddaan faca'ee gamaa fi gamana tanaa tokko godhee tujjaaraa miskiina baadiyyaa magaalaa hangaa sheekaa fi damiina ni jirra yaadina janiin abshiiruma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanu kan hiriyummaa. Namni rakkoo malee hingee namatti hambaafatu garri kanu jibbuu fi kanu jaalatu dhabnerra ka dhufee nu cinaa dhaabbatu diina lama qabnaa laalaa ka mul'atu tokko wayyaanee dhaabee kama durattu. Haa warra irraa fuullee taa'ee nu daawwatu. Yaa warra irraa fuullee taa'ee nu daawwatu. Dhufuuf ta'a guyyaa kan keessanis baqatu. Nullee irra mudatu boruus isinuma. Hin gabroomnu nama dadhabnee gabrummaa nu kan nu hiriyummaa. Wanni nu mudate isaanis ni mudata. Warra nu gargaaru didirra baqata. Arra namuu taa'ee fuullee nu daawwata. Dandayuu dadhabuu keenya dabaafata. Eegaddaan baafatee nu arge akkaata. Hoggaa arge booda numaa injifata. Warri nu gargaare gees garii ni mul'ata. Galatoomaa jennaan harka as kaayyata malee booduraanuu eewwaa nu jaalata. Haafellee koota jennaan galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Gargaarsa Khaaliqaa eegganna gubbaarra dhaabbata gargaarsa isaarra tujjaara gargaarsa isaatii caala kanamaarra irkoon isaatii karaa waan hundarra kutaara irkoo isaatii karaa hundarra kutaara waa hundarra rabbii keenya nu gargaara inni nu gargaara gaan nuti hin ta'u gaara. Meeqarra dabarree rakkoo garaa garaa duraanuu nutti hin dhiisu ni hamtuu jara. Rabbii qaadira wallaahi dhuguma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa nama waan jecha haa jirru naa dhageessu haa waan qabu fuudhee lammii isaatti geessu xiqqaattuu guddattuu namuu waan dandeessu milkeessaan rabbuma hanga isinaa milkeessu yaa ootiyya mallee isinaa heddummeessu wanni isin hojjettan ka waan laayyee teessu bar waan qabsoo wayyaa hangaan hidhaa fashaleessu. Bilisummaan rabbi sinaa gammachiisu diin islaam kanallee sinaa jaalachiisu walii nu haa dhiisu otoo galatooma hin gabramnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Qabsoon har'a gootan bar waan laayyee miti. Garii beeku baatus tana qabsoodhatti. Rasaasa dhukaasuudhaan tun addaa miti. Akka warri qalbii qabutti ilaalutti. Jazaa keessa rabbiin numa kafalaati. Waan kennite hisaabadhu rabbi irratti. Eeganaallee seenaa waan tanaan si dubbatti. Saree fi seenaati tubbaa jala deema. Hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Akkaan je'ee hibuu dubbiin natti ulfaate. Wahiin si hima yoo dhagayaa jiraatte bilaashi lallabuu yoo dhagayuu baatte. Oonteenya akka jettee jan dhagayma himaayite firri gara firaa jennaan jaan jette. Mooyyeen kaatee firraan gargaaraa kwaatte. Arra kunoo dubbiin akkasuma taate firri gara firaa ootorra jabaatte. Yokkas ta'uu baatte dilli kun ni dhuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nu hiriyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaaramne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nu hiriyummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nu hiriyummaa. Dirree baatee dhuftee roorroon irra nutti tafeetillee obsaa turre maturratti arra tana obsuu dadhabanne nuti hidhaa fi ajjeecha hangaa raawwatu nurratti waan belleessinee hin beekne nuti fitti akkana mudannee biyya teenya irratti. Yaadinaa garuu akkana si hafti waan nu gootan dhiigaan nu yaa garatti barreeffannee jirra galmee ijaarratti rubuma irratti za'aa 12 hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hiriyummaa. Dhagayaa jirtan isin yaa ikhwaanii. Ka dhiiraa dhalaadhaa xiqqaa fi guddaanii keessaafuu yaa warra simbooyuu garaanii. Yaa warra duraa fixan ilmaan isaanii kaan kabbaa ajjeesanii hafte yetaamaanii waaniin jechuu fedhu gungun qaba isiniini. Isin midhaan onnee magar haftan taalibaanii sabrii isinii haa kennu rabbummaanii. Du'eetichi nafa sitti hin fakkaatini bilisummaan keessaa mayra dhiiga isaanii dhiiga malee firiinsi magartu roobaanii gumaan dhiiga isaanii booddi bilisummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan nu hiriyummaa.